Tole, har'a guutummaatti viidiyoo kana kan agarsiisu exersaayisii kitaaba keessan irra jirudha. Exersaayis 4.1 jechaadha. Maal jedha gaafii lakkoofsa 8 irraa kana warri kaan hagas mara bada waan sirratti natti hin fakkaatu waan sirratti jiraate koomentii irratti naa barreessa. Gaafii lakkoofsa 8 maal jedha? Let L1 be the line passing through point A, B keessa darba A ni jechaadha, and the point Q B, A such that A is different from B jechaadha. A fi B garagara. Find an equation of the line L2 in terms of A and B if L2 passes through point P and perpendicular to L1 dha. Asirratti equation of L2 dha kan barbaadamne. Find the equation of line 2 dha. L2 kuni barbaaduudhaaf R irratti jechaadha. L2 passes through point P and perpendicular to L1 jedhe. L1 idhaaf asitti maaltu kennameera? Pointota kana lamaan keessa darbaadeera. 2 point formulatiin maal argachuu dandeenya? Equation isaa argachuu dandeenya jechaadha. Akkasumallee maal argachuu dandeenya? Slope isaa argachuu dandeenya jechaadha. L2 barbaaduudhaaf garuu kan nu kenname maaltu nu kenname? Tokko passes through the point this one point P keessa darba, kan biraa perpendicular to L1 dha. Kanaafuu asirratti L2 kun edda nuu kenname dirqama equation of L2 dhaaf argachuudhaaf pointiin tokko edda nuu kennameeti maal argachuu qabna jechaadha? Slope isaa barbaaduu qabna jechuudha. Slope isaa immoo eenyu faana perpendicular jedhee L1 faana jedhe. Kanaafuu for example L1 has a slope M1 qaba jennu, L2 immoo has a slope M2 qaba jennu. Slope M2 L1 dhaatii fi slope isa gaafa argannu is equals to kanaatiin mi'aasitti kana final point isaati haa jennu, kanaan immoo initial point isaati haa jennu. Asirratti gaa change of y over change of x ta'a waan ta'eedhaaf jechaadha. Is equals to change of y gaafa jennu a minus b over achirratti immoo b minus a ta'a jechuudha. Kuni maadha? Slope of M1 jechuudha. Slope of L1 kan jechuun M1 jechuudha. Line 1 slope maal qaba? A minus b over b minus a qaba jechuudha. L1 fi L2 immoo maadha nuun jedheera? A keessatti perpendicular dha nuun jedheera. Kanaafuu maal ta'uu qaba? M1 times M2 is equals to negative 1 nuun kennuu qaba jechuudha. Kanaafuu M2 ni slope line lammaffaa kan L2 gaafa barbaannu M2 is equals to M1 negative 1 over M1 ta'a jechuudha. Kana jechuun negative 1 over A minus B over B minus A dha jechuudha. Maaliif slope M1 A minus B over B minus A dha waan ta'eef is equals to maal ta'a? A minus B over A minus B ta'a jechuudha. Kana gaafa ol gara gashiin ittiin baay'isnu jechaadha. Sababii kana ta'eedhaaf kun immoo yaa M2 is equals to kun wal fakkaataadha waan ta'eedhaaf waan ta'a jechuudha slope isaa. Kanaafuu gaa equation keenya barbaaduudhaaf slope dhaa fi point nu kenna waan ta'eedhaaf slope dhaa fi point nu kenna waan ta'eedhaaf y minus y1 is equals to m times x minus x1 ta'a jechuudha. Y minus y1 in keenya maadha? Point P irraati fudhanna beta is equals to m in keenya immoo tokkodha, negative tokko tun taane positive immoo tokkodha times x minus x1 in keenya maadha jechaadha? A ta'a jechuudha. Y minus b is equals to x minus a. Y is equals to x minus a plus b ta'a jechuudha. Kun maadha? Equation of line keenyaati jechuudha. Kun solution A ti. Solution B immoo alallu. L2 passes through the point this one and the parallel to L1 idhaadhe. L1 idhaa fi L2 ni parallel yoo ta'ani slope isaanii maadha? Dheera wal qixa ta'uu qaba jechuudha. Is equals to slope A1 keenya maadha? Slope M slope line 1 keenya A minus B over B minus A dha jennee waan ta'eedhaaf sana booda point kan keessa darbanuun jedhe
A fi A keessa darbaa nuun jedhe. Kanaafuu y minus y1 is equals to m times iddoo kanatti kun m2 dha, iddoo kanatti kunis m2 dha. M2 times x minus x 1 ta'a jechuudha. Kanaafuu y minus a ta'a jechuudha. Asitti maaliif y1 keenya a dha waan ta'eedhaaf is equals to m2 immoo maali? M2 jechuun a minus b over b minus a times x minus x1 jechuun immoo a dha jechuudha. Ammas y is equals to a minus b over b minus a times x minus a plus a ta'a jechuudha. Bifa kanaatiin kaa'uu dandeenya jechuudha. Bifa kanaatiin kaa'uu ni dandeenya jechaadha. Kan biraan exersaayisii kan itti haa dabalu isaaniin hin barreessu akkuma kanatti laalla. Exersaayisiin gaaffii lakkoofsa 9 maal jedha? Let L1 and L2 be given by jedha. L1 keenya 2x plus 3y minus 4 is equals to 0 tu kenname. L1 dha kun immoo L2 keenya immoo meeqa tu kenname? X plus 3y minus 5 is equals to 0 tu kenname. Sana booda a third line L3 is perpendicular to L1 dha. Perpendicular dha waliitii fi perpendicular with L1 and L3 is perpendicular with L1. Find an equation of L3. Amma kan nuti barbaannu L3 dha. Equation L3 maadha? Find equation of L3 if the three lines intersect at the same point. Intersect at the same point. Point wal fakkaataa irratti intersect godhu yoo ta'e jechuudha. Intersect godhu yoo ta'e tokkoffaa L3 kun eenyu faana perpendicularidha? L1 faana maadha? Perpendicularidha. L3 L1 faana perpendicularidha. Akkasumallee L1 L3 point tokko irratti maal wal tuqanii darbu yookaan immoo intersect wal godhanii darbu jechuudha. Asirratti L3 fi L1 perpendicular gati ta'anii asirratti L1 fi L3 perpendicular gati ta'anii slope eenyu barbaaduu dandeenya? Slope L1 argachuu dandeenya jechuudha. Maal slope L1 yaa nu kenname jira. Slope L3 maal gochuu dandeenya? Argachuu dandeenya jechuudha. Asirraa immoo sadan isaanii iddoo tokkotti intersect godhanii waan jiranidhaa fi point tokko intersection point isaanii irratti maal gochuu dandeenya jechuudha? Argachuu dandeenya jechuudha. Sana booda point intersect point slope form bifa jedhu arganna jechuudha dhuma irratti. Amma asirratti L1 keenya standard formiitiin gaafa barreessinu yookaan point slope form intercept slope intercept formidhaatiin gaafa barreessinu L1 keenya jechuudha 2x plus 3y minus 4 is equals to 0 kan jedhe kana jechuun 3y is equals to minus 2x plus 4 asirratti y qofaatti hambisuu qabna minus 2 over 3x plus 4 over 3 asirraati egaa m1 kun l1 waan ta'eedhaa fi m1 keenya maal ta'e jechuudha negative 2 over 3 kan biraa immoo L3 kun immoo slope M3 qaba jennee yaadnu maal nuun jedhedha L1 is perpendicular with what L3 dha. Kana jechuun M1 times M3 is equals to negative 1 dha jechuudha. M3 jechuun egaa qixxeeta maal jechuudha negative 1 over M1 jechuudha. Kana jechuun negative 1 over 2 over 3 negative dha. Kana jechuun 3 over 2 dha jechuudha. Slope L3 keenya arganneera. Amma kan nuti barbaachisu maalidha? Point tokko jechuudha. Point tokko argachuu nu barbaachisa jechuudha. Pointiin sun immoo maal jedheera? Sadan isaanii bakkee tokkotti intersect wal godhu jedha yookaan immoo wal tuqu nuun jedhedha at one point yookaan at the same point waan jedhedha jechuudha. Kanaafuu intersection point L1 fi L2
barbaanna jechuudha. Asirraati x dhaaf prove goona 2x plus 3y minus 4 is equals to 0. Kana jechuun 2x is equals to minus 3y plus 4 x is equals to negative 3 over 2y plus 4. Isa lammaffaadhaafi akkasuma x dhaatiif kun L1dha. L2dhaaf illee x plus 3y minus 5 is equals to 0. Kana jechuun x is equals to negative 3y plus 5. Sana booda intersection point isaanii argachuudhaaf x qixxeeta x itti wal qixxeessina jechuudha. Yeroo kanatti x isaanii kan wal qixxaatu. Kana jechuun negative 3 over 2y plus 4 is equals to negative 3y plus 5. Kana jechuun negative 3 over 2y plus 3y is equals to 5 minus 4. Kun achi darbochaadha. Kun namatti dhaamu 2 negative 3y plus 6y is equals to 1. Kana jechuun 3y over 2 is equals to 1. 3y is equals to 2. Y is equals to 2 over 3 jechuudha. Akkasuma immoo x isaa argachuudhaaf immoo tokko isaa keessatti negashina jechuudha. X jechuun achitti negative 3y plus 5 jenneerra. Kana jechuun negative 3 into 2 over 3 plus 5 plus 5. Kana jechuun 3 dhaatiin gaafa jiru negative 2 plus 5 is equals to positive 3 ta'a jechuudha. Pointii bakka isaanitti intersection pointiin isaanii x in keenya 3dha kooma positive 2 over 3dha jechuudha. Sana booda iddoo akkasitti arganne equation of L3 barbaaduun nuuf rakkisu jechuudha. Equation of L3 argachuudhaaf y minus y1 is equals to m3 times x minus x1 jennee kaa'uu dandeenya jechuudha. Y is equals to y minus y1 jechaan 2 over 3 arganneerra is equals to m in keenya immoo m3 diiramaa jetti meeqa fedhe 3 over 2 into x minus x1 in keenya meeqadha 3. Kana jechuun y minus 2 over 3 is equals to 3 over 2x minus 9 over 2. Kana jechuun y is equals to 3 over 2x minus 9 over 2 plus 2 over 3. Kana jechuun 3 over 2x minus meeqa dhufa kun 6 hiruu 2 3 baay'isuu 9 27 hir'isu 6 hiruu 2 baay'isuu 2 4. Kana jechuun qixxeeta 3 over 2x minus 27 minus 4 23 over 6 ta'a jechuudha. Kana bifa salphaatiin yoo keenye jaati yoo baay'isne jechuudha 6y is equals to 9x minus 23. Standard form isaatiin gaafa keenyu 6y minus 9x plus 23 is equals to 0 ta'a jechuudha. Tole gaafa lakkoofsa 10 immoo maal jedha? Determine the values of k for which the line k plus 2x plus k square minus 9y plus 3k square minus 8k plus 5 is equals to 0 is parallel to the x-axis jedha. Kan biraan maal jedha? Is parallel to the y-axis, passes through the origin, passes through the point 1,1, and in each case write the equation of the line jedha. Mee solution gaafa lakkoofsa tokkorraati haa kaanu irra jechuu godha. Lining kun equation of line nu kenname kanadha. K plus 2 kan jedhu kana is parallel to the x-axis. Parallel to the x-axis means parallel to the x-axis jechuun maal jechuudha? It is what? Horizontal line jechaadha. Horizontal line idha taanaan sloping keenya maalidha? Is equals to
0 ta'a jechuudha. Kanaafuu asirratti slope intercept formiidhaan edda barreessinee booda sana booda slope keenya maal gochuudha 0 taasisuudha jechuudha. Parallel to the x axis equation isaa argachuudhaaf value of k edda arganne booda jechuudha. Kanaafuu gaa equation kana irratti slope intercept formiidhaatiin haa barreessinu equationicha. Jalqaba irratti equationicha guutummaanuma isaan barreessa kx square minus 9y plus 3k square minus 8k plus 5 is equals to 0. Mee equation nu kenname kana slope intercept formiidhaatiin haa barreessu jalqaba irratti. Kana jechuun k minus 9 k square minus 9 times y is equals to k plus 2 minus x minus 3k square plus 8k minus 5 is equals to 0. Kana jechuun y is equals to negative k plus 2 over k square minus 9 minus plus minus 3k square plus 8k minus 5 over k square minus 9 is equals to 0 hin jiru. Sana booda bifa kanaatiin kan taa'edha jechuudha. As x jira. Sana booda parallel to the x axis dha taanaan sloping kun maal ta'a jechaadha 0 ta'a jechuudha. Kanaafuu negative k plus 2 over k square minus 9 is equals to 0 if this line is parallel to the x axis yoo ta'e jechaadha. Jechaan horizontal line yoo ta'e horizontal line immoo slope 0 waan qabudha. Kana jechuun egaa minus of k plus 2 is equals to 0. Kana jechuun k is equals to minus 2 ta'a jechuudha. Minus 2 gatii gaafa ta'u gatiin kee equation keenya equation kun to the parallel to the x axis jedhama jechuudha. Equation icha barbaanne ilaallu. Equation icha gaafa barbaannu dirqama bifa akkamii ta'uu qaba? Y is equals to bifa b ta'uu qaba. Maaliif parallel to the x axis waan nuun jedhee jechaadha. Kana jechuun gaafa gatii k keessa galchinu k minus k is equals to negative 2 enough in navigation maal ta'a 0 ta'a. Yaw 0 times x 0 ta'a waan ta'eef k square minus 9 jedha. Gatii k kana inni square goonu 4 minus 9 times y is equal no plus 3 into negative 2 square minus 8 into minus 2 plus 5 is equals to 0. Kana jechuun minus 5y plus 3 times 4 12 plus 1 6 plus 5 15 5 is equals to 0. Kana jechuun minus 5y plus 12 plus 16 that means 28 plus 5 33 is equals to 0. Kana jechuun y is equals to positive 33 over 5 ta'a jechuudha. Kanaafuu bifa horizontal line keenya nu qabateera jechuudha. Mee birra kan jiru immoo haa ilaallu. Birra kan jiru maal jedha? Is parallel to the y axis jedha. Parallel to the y axis gaafa ta'u wanti keenya sararri keenya maal jechaadha? Vertical line dha. Parallel to the y axis jechaani karaa biraatiin maal jechaadha? Vertical line jechaadha. Kun immoo equation keenya gaafa barreeffamu x is equals to a dhaatiin fakkeenyaaf x intercept isaa a, 0 yoo ta'e jechuudha. Bifa kanaatiin maal ta'uu qaba? Barreeffamuudha qaba jechuudha. Bifa kanaatiin barreeffamuudha qaba jechuudha. Ijaa kana ta'ee fi dirqama maal ta'uu qaba? Coefficientiin y bukkee jiru qixxeeta 0 ta'uu qaba jechuudha. Asirratti immoo coefficientiin y bukkee jiru maaliif as keessatti y hin qabnu waan ta'eef coefficientiin y bukkee jiru maal ta'uu qaba? 0 ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf coefficientiin y bukkee jiru maalidha? Kan nama keessatti k plus 2 x k plus 2 times x plus k square minus 9 times y jedha waan ta'eef k square minus 9 kun qixxeetaa maal ta'uu qaba? 0 ta'uu qaba jechuudha.
k square is equals to 9. K is equals to plus or minus 3 ta'a jechuudha. K is equals to plus or minus 3 ta'a jechuudha asirratti. Gatiin kee keenya tokkocha negative 3 or k is equals to 3 ta'a jechuudha. Asirratti immoo akkuma sammuu hojjenne kanatti hojjettanii equation isa barbaaduu dandeessu. Dhumarratti kan inni isin dhufu bifa x is equals to a. A is any number ta'uu danda'a. Inni kan biraani c irra kan jiru maal irra kan jiru maal jedha? Pass through the origin jechaani point nu kenname point 0,0 dha jechuudha pointichi. Kanaafuu gaa equation keenya maal jechaadha? Pointiin kuni pointii kana keessa darbaa nuun jedhe maaltu laayinichi jechaadha. Laayinichi pointii kana keessa darba jechaani pointiin kun laayinicha irratti argama jechuudha. Kana jechuun kun gatii x ti, kun immoo gatii y ti. Keessa buufne gatii k barbaadu jechaadha. Kana jechuun laayinicha irra deebi'aa barreessu k times x plus k square minus 9 times y plus 3k square minus 8k plus 5 is equals to 0 dha kan nu kenname. Pointii kana keessa yookaan immoo 0,0 kan origin keessa darba nuun jedheeti. Pointiin kun laayinii kana irratti argama jechuudha. Kana jechuun bakka gatii x fi gatii y keessa gashine gatii k barbaadna jechuudha. Kana jechuun k plus 2 times 0 gatiin x 0 dha plus k square minus 9 times 0 plus 3k square minus 8k plus 5 is equals to 0. Kummaadha 0 dhufa 3k square minus 8k plus 5 is equals to 0 ta'a jechuudha. Asirratti gatii k barbaaduudhaafi factorize goone 3k square minus 3k minus 5k plus 5 is equals to 0. Baay'atee kan baay'atee kan 15 nu kennu ida'ame immoo kan negative 8 nu kennu jechaadha. Kana jechuun 3k into k minus 1 minus 5 into k minus 1 is equals to 0. Kana jechuun 3k minus 1 times k minus 1 is equals to 0. Kana irratti gatiin k tokko ta'a tokko inni kan biraan immoo k is equals to 1 over 3 ta'a jechuudha. Gatiin k kanadha. Sana booda gatii k achi keessa lamaan isaa si'alachuu gochatan jechaadha. If the value of k is equals to 1 or if the value of k is equals to 1 over 3 jettanii booda kaa'uu dandeessu jechaadha. Kana fakkaata galatooma.